Islaamummaan teenya faaya, jiruuf jireenyaaf tasgabbii, seera guutuu hir'ina hin qabne Rabbii buusee ala nabii. Madda gorsaa fi beekumsaa, qulqulleessaa dawaa qalbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Islaamummaan teenya faaya, jiruuf jireenyaaf tasgabbii, seera guutuu hir'ina hin qabne Rabbii buusee ala nabii. Madda gorsaa fi beekumsaa, qulqulleessaa dawaa qalbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Alhamdulillahi, jabbaan Rabbii faaruun isaa maltee, maqaa keetiin hin jalqabaa, mootii koo Khaaliqa gooytee, tola hedduu nutti oolee hangaan beekuu nu badhaafte, Islaaminaa diin barnootaa tola keetiin nu badhaafte. Labsiisaatiin baradhaadha ayaan duraa na bibbuute, eegas labsiisan qeeballee hireen teenyaas nu fashiitte, namuu furqaanii fidhaate, namuu furqaanii fidhaate. Warri hireen isaanii tolteef Quraanarraa habbuuqate, burqaayaa madda beekumsaa jecha Rabbii badhaafamte, muddaa jiruuti sobsiite har'a Quraana khattamte, nuura isaa qabsiifatte, haada Rabbicha qabatte. Isaan irraa dabruuf teessaa rakkoo yooniif si mudatte, har'a kunuu badhaafamte, warra Allah har'a taate. Fakkeenya nama si booda taate kunuu nuuf argamte, fakkeenya nama si booda taate kunuu nuuf argamte. Baga gammadde gammadi nuuf khattamte jecha Rabbii. Islaamummaan teenya faaya, jiruuf jireenyaaf tasgabbii, seera guutuu hir'ina hin qabne Rabbii buusee ala nabii. Madda gorsaa fi beekumsaa, qulqulleessaa dawaa qalbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Jabduu, kutattuu, onnattuu, hambaa dubartoota duraa, uqtii tantoo qaaliif gaarii as ga'uu harkattee carraa. Daandii dheeraa irra baatee rakkoo hundaa tartee biraa. Obsi kan keessii firaawee dandamattee daddarbaarraa, mana namaa hojjechaadha teessoon taatee markazarraa. Ustaaza kee hordofaadha as gayuu keetiif congra. Ustaaza kee hordofaadha as gayuu keetiif congra. Islaamummaan teenya faaya, jiruuf jireenyaaf tasgabbii, seera guutuu hir'ina hin qabne Rabbii buusee ala nabii. Madda gorsaa fi beekumsaa, qulqulleessaa dawaa qalbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Galatoomaa jetti jaallan warri markaazaa miseensaan, ameerraniif horeen guutuun warri turtan natinnisaa, halkan guyyaa yeroo kennuun teessoodhaaf karoora baasaa, barnoota naaf mijjeessitan, na bohaarsaa, na jabeessaa, gariin hamiile na hortan, na dhihaachuun anaas gorsaa, ifaajjiin arra teeysanii harka guddaa qabdan keeysaa. Galatoomaa nuuf hundinuu, hadiyyaa too fudhaa, dhaamsaa an dubbadhee isii keeysaa. Galatoomaa nuuf hundinuu, hadiyyaa too fudhaa, dhaamsaa an dubbadhee isii keeysaa. Qur'aanni madda beekumsa, baradhaatii nuuf barsiisa, ibsaa jiruu fi jireenyaa, jireenya kee tasgabbeeysaa, dawa qamaaf qalbii namaa isa argachuun badhaasa. Saalaa namaa jedhan namni isa qabu qoma keeysaa, isa qabannaan qabattee haada Rabbiiti jabeeysaa, namni isa jabeeyfatee yoomuun raafamu qilleensaan. Ati isa jabeeyfannaan innis jannaata si geeysaa, bartee barsiisuudhaaf teessaa, hamilee teessan haaromsaa, dura deemaa gaa adeemsaa, dura deemaa gaa adeemsaa. Deemee dhufee isin arge, gammachuu teessan qooddadhe. Barattuu teenya khattamtuu Quraanaatii zeebifadhe. Barataa Quraanaa hundaa dhaamsa honkootti dhaammadhe. Galma kana akka dorgommiin akka gahen garsiifadhe. Deemee dhufee sagaleedhaan hirmaachuudhaan lallabadhe. Galatoomaa waan hundaafuu Rabbii guddaa siniin fedhe. Namni waliif lama keessa kan hamilee diinsi godhe. Jabeessaa wal jabeeffadha wal agarraa yoon jiraadhe. Hayyee nagaa yaannaaf tura duydaan galaa xumuradhe. Hayyee nagaa yaannaaf tura duydaan galaa xumuradhe. Islaamummaan teenya faaya, jiruuf jireenyaaf tasgabbii, seera guutuu hir'ina hin qabne Rabbii buusee ala nabii. Madda gorsaa fi beekumsaa, qulqulleessaa dawaa qalbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii. Baga gammaddee gammadii nuuf khattamtee jecha Rabbii.